Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Wahhab, Ya Wahhab. An si malee hin qabu yoon si kadhe ya Allah homa takka si biraa hin dhabu. Ya Rahmaan, Ya Rahiim, rahmata nuu godhi rahmata kee bal'aa mee nu qajeelchi ka nu qajeelchu simaa hin jiru ka nu qajeelchu hin jiru ka nu qajeelchu. Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Wahhab, Ya Wahhab. Yaa Majiiduu ko an sitti amanee, an sitti amanee, imaana naa kenni qalbii tootiif kan imaana nama kennu simaa, kan imaana nama kennu simaa. Ya Razzaq, Ya Razzaq, Ya Wahhab, Ya Wahhab. Ya Allah, ati mooti kophaa gabbaramu hin jiru si biratti kasiin dorgomu hin jiru si biratti kasiin dorgomu. Obsaamee yaa obboleeyyan koo obsaamee isaan mana hidhaa Suudii jirtanii. Yaa mootii Suudii mee maaluma himta miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamee. Yaa mootii Suudii mee maaluma himta miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamtee. Yaa obboleeyyan koo waggaa hedduu miidhamtanii dhukkubsattanii beeloftanii ima obsitanii. Obsaamee, obsaamee, yaa obboleeyyan koo obsaamee. Isaan mana Suudii, isaan hidhaa mana Suudii jirtanii. Yaa mootii Suudii mee maal himta miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamtee. Yaa obboleessa koo ani siin jedhee sitti iyyaa mee maal si godhe miskiinni kiyyaa. Maaf cinqita, maaf rakkifta, maaf miita mee yaadadhu guyyaa kophaa fuula Rabbii deemte guyyaa nafseen tee cinqamtu san mee maal qopheeffatte. Mee dhiisi obboleeyyan kiyya ka mana hidhaatti miidhaman sanii irra darbii fi Rabbiin cinqii guyyaa qiyaama rakkoo guyyaa qiyaama ibidda jahannam irraa hara si baafachiisa. Mee isaan mana hidhaa san keessatti hin cinqinii hara baafachiisi yaa obboleessa kiyya. Obsaame, obsaame, yaa obboleeyyan koo obsaame isaan mana hidhaa Suuditti cinqamtanii. Yaa mootii Suudii mee maal himta miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamtee. Yaa ummata muslimaa mee Rabbiin kadhaafii kan biyya keessa jirtan kan ala jirtanii akka Rabbiin mana hidhaa Suudii keessaa isaan baasee haadha abbaa isaaniitti isaan galchu. Obsaamee, obsaamee, yaa obboleeyyan koo obsaamee isaan hidhaa mana Suudiitti cinqamtanii obsaamee. Mee maal himaa miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamee. Mootiin Suudii mee maal himaa. Kaafame mootiin Suudii mee maalimaa miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa gaaf kaafamte. Yaa obboleessa koo, biyya Makkaa fi Madiinaa keessatti maaf dararta obboleeyyan koo, miskiinan koo? Mee haroo baafachiisi cinqi mana hidhaa irraa, ani kana sii dhaama yaa obboleessa koo. Obsaamee, obsaamee, yaa obboleeyyan koo, obsaamee. Isaan mana hidhaa Suudiitti cinqamtanii mootiin Suudii miidhaa isaanii guyyaa qiyaamaa mee malimaa gaaf kaafame. Yaa Rabbi, obboleeyyan koo kan du'anii fi haadha abbaa isaanii obsa naa kenni. Kan jiruun mana hidhaa keessatti cinqamanii, yaa Rabbi, mana hidhaatii naa baasi. Yaa Allah, yaa Rabbi. Yaa obboleeyyan koo, Rabbiin akka umrii naa dheeressu Rabbii koo naa kadhadhaa. Khayrirratti akka umrii naa dheeressu Rabbii koo halkanii guyyaa naa kadhadhaa. Ani maqaan kiyya Barsiisaa Ibraahim Jeeylaan jedhama. Kan itti dhaladhe Godina Arsii Aanaa Shirkaati. Kan nan beeyne hundi keessanuu na baraa. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu.